Waltajjii ispoortii atileetota maqaan isaanii biyyaa fi ardiirra lufee addunyaa irratti akka alaabaatti ol ka'ee mul'atu walitti fidu Grand Prix Itiyoophiyaan yeroo jalqabaaf carraa magaalaa guddittii ishee Finfinneetti qopheessuu argattee jirti. Awurooppaa irraa, Eeshiyaa irraa, Ameerikaa kaabaa fi Afrikaa irraa kan walitti baba'an atileetonni 70 ol dorgommii ispoortii kana irratti hirmaataniiru. Grand Prix Finfinneetti qophaa'e kan jalqabsiisan Kantiibaan Magaalaa Finfinnee Aadde Adaanach Abeebee haasaa taasisaniin sagantaan kun kan dorgommii ispoortii qofa osoo hin taane iddootti obbolummaan calaqqisuu fi bu'aan isaa itti dhamdhamamuudha jedhan. ዛሬ እዚህ ስፍራ ላይ የተሰባሰብነው ዓለም አቀፋዊ የስፖርት ውድድርን har'a bakka kanatti kan walitti qabamneef dorgommii ispoortii idil addunyaa kana gaggeessuu fi isas ifatti jalqabsiisuuf qofaa miti. Kanarra kan darbee faayidaa ispoortiin qabu keessaa tokko kan ta'e obbolummaa ittiin kabajuufis irra deebi'uudhaan bakka lafa argama dhala namaa kan taate Itoophiyaa fi magaalaa guddoo Afrikaa fi wiirtuu dippiloomaasii addunyaa kan taate gara magaalaa keenyaa Finfinnee nagaan dhuftaniin jedha. እንኳን ደህና መጣችሁ እላችኋለሁ. Bu'aan dorgommichaa dhamaatii fi injifannoo dhuma irratti argamu qofaan kan madaalamu qofa osoo hin taane tokkummaan jaalallee fi michoominni kan irraa madduudha jedhan Kantiibaa Adaanach. Dorgommiin akka kanaa afaan ispoortii daangaa darbuun hawaasa addunyaa walitti dhuuf humna akka qabuu fi wantoota gargar nu baasan irra wantoonni tokko nu godhan akka baay'atanis nutti agarsiisaa jedhan Kantiibaa Adaanach. ስፖርት ሰዎችን ያቀራርባል ድንበር ዘለል ቋንቋ አለው. Ispoortiin namoota walitti fidaa afaan daangaa ce'u qabaa michooma cimsaa gahumsi olaanaa namusaa fi wal kabajuun addunyaa guutuutti akka jiraatu taasisa. Kaayyoon dorgommii har'aa kunis qabxii fiduun mo'achuu qofaa miti waliigalteedhaa fi kaayyoo tokkoof dhaabbachuus ni dabalata. Dorgommichi lammiilee biyyoota garaagaraa miira tokkummaan as magaalaa keenya Finfinneetti walitti qabeera. Kun ta'uun isaa ammoo dhugaa tokko ni hubachiisa. Walii keenyaa bira darbee hawaasa addunyaa waliinuu dhimmoonni walitti nu hidhan kan addaan nubasan irraa akka baay'atu nu agarsiisa. የሚያስተሳስረን ጉዳይ ከሚያለያየን እንደሚበልጥም ያሳየናል. Miidhaginni fi simboon teessoon gamtaa Afrikaa fi wiirtuun dippiloomaasii addunyaa Finfinneen amma horatte kun jiraattota isheef mijaa'u qofa osoo hin taane ija hawaasa idil addunyaa keessa akka seentus ishii taasiseera jedhan Kantiibaa Adaanach. ይህ በታሪካችን ለመጀመሪያ ጊዜ የሚካሄደው ዓለም አቀፍ ውድድር በመዲናችን አዲስ አበባ dorgommiin idil addunyaa kun magaalaa guddoo keenya Finfinnee fi biyya keenya Itoophiyaatti gaggeeffamuun isaa Finfinneen lammiilee keenyaaf keessumattuu jiraattota isheef mijattuu fi hawwattuu taasisuu irra darbee iddoo ija addunyaa irra jiru ta'aa dhufuu keenyaaf ragaadha. Itoophiyaan yeroo hundumaa ispoortiif kabaja guddaa qabdi. Gumaacha guddaas taasifteetti. Keessumattuu atileetiksii addunyaa keessatti gumaachi ishee guddaadha. Dorgommiin kun Finfinneetti yeroo gaggeeffamu addunyaa ispoortii keessatti gara imala kaa'ina guddaatti damee kanaan qabxii olaanoo fiduuf dargaggoonni akka dhamaan ni kakaasa. Galaa ta'ee fi akka isaan jabaatanii hojjetan isaan jajjabeessa. ተግተው እንዲሰሩ ያበረታታል. Atileetonni fi hirmaattonni dorgommii kanaa turtii isaanii guyyoota afan keessatti dorgommiin alatti iddoowwan aara galfii fi hawwatoo magaalittiif Itoophiyaan qabdu akka daawwataniif Kantiibaa Adaanach waamicha taasisaniiru. ውድ እንግዶቻችን በአዲስ አበባ የሚኖራችሁ ቆይታ kabajamtoota keessummoota keenya turtii keessan Finfinneetti dorgommii ispoortiin alatti bakkeewwan hedduu daawwachuun waa'ee Itoophiyaa sirriitti akka beektan fi hubatan abdii qabna. Irra deebi'uudhaan maqaa koo fi maqaa bulchiinsa magaalaa keenyaatiin maqaa uummata keenyaatiin baga nagaan dhuftaniin jedha. እንኳን ደህና መጣችሁ እላለሁ.